fuune hordoftoota miidiyaa kun keessa akkam jirtan saaman nagaadha har'a sagantaa xiqqoo isinii qabannee dhiyaanneerra garuma sagantaa keenyatti dabarra nu faana ta'a. Sagantaan keenya har'aas akkuma kanaan dura baramee waa'ee jaalalaa haasofnaa waa'ee jaalalaa innaan jedhu jaalala baay'eetu jira kan haadhaa jira kan abbaa manaa jira kan jaalallee ofii jira ambiyyaas jira kana keessatti mee namni maaliif nama jaalata namni yoo kam ta'e nama jaalata eessattis nama jaalata iddoo qabaa jaalala waan akkas jedhu irratti haasofnaa nu faana tura nu hordofaa viidiyoo keenyas yoo jaalattan sabiskiraayib nu godhaa komentii irrattis waan tokko nu kaa'aa. Asii hordoftoota keenya jaalalli isiniif maalidha? Jaalalli jibba qofa yoo nama jibbinu qofa moo yoo nama jaalannu maaf nama jaalanne maaf nama jibbine maali jettu sin? Hordoftoota keenya viidiyoowwan kanaan dura gara keessan dhiyeessine irratti hundaa'uudhaan viidiyoowwan sadan moo afran dhiyeessine hunduma irratti iyyuu sagalee guutaan dhagamachaa jirtanii ani nan qaban jedha hin qabnu naan jettan hin qabnu naan jedha nan qaban isinii kanaaf gara sagantaa keenyaa deemna sagalee dhuma qabu jechuudha. Jaalalli maalis? Utubaawwan jaalalaa maali? Namni maaf waliin jiraatu maaf wal jaalata maaf wal jibbu maalidha sababa akkamiin nama jaalatu? Haalli ittiin wal jaalatan kaa utubaan jireenyaa akkuma beekamu jaalala irratti hundaa'eeti namni kamiyyuu osoo wal jibbee wal waliin hin jiraatu hamma wal jaalataniidha kan wajjin hin jiraatanii aarsaawwan baay'ees walii kafalaati kan wajjin hin jiraatanii mee kana irratti kaa har'aa marii xinnoo ishii taasisna nu hordofaa ammaluma. Mee guutaa har'a kaa jaalalli utubaa jireenyaati jennee jirra. Namni kan wal wajjin hin jiraatu waan wal jaalatuuf jenneerra. Jaalalli faallaa jibbaatis mee yaada xinnoo ishee qabdu? Anaaf jaalalli faallaa jibbaa ta'uu hin danda'u. Faallaa jibbaatis akka hin jenne namni waan wal jaalateef qofa osoo hin ta'in waan wal jibbeenis waliin jiraachuu danda'a. Akkuma jenne jaalalli utubaa jireenyaati. Dhuguma utubaa jireenyaati. Garuu akkasumattis jibbi bakka hin jirretti jaalalli si gatiidhuma qofan qaba. Kana yoo hin jedhu namoonni tokko tokko haa jennuuti namni wal jaalate wal mararfata waliif yaada wantoota garagaraa wal oolmaa garagaraa waliin oola namni innaa wal jaalate jechuudha. Wal jibbees immoo namni oolmaa garagaraa waliin oolu jiraachuu danda'a. Siif namni waa wal jaalateef qofa miti waa wal jibbuufis wajjin jiraata jechaadha. Akkamiin wajjin jiraata mee? Amma fakkeenyaaf haa jennu baay'een fagaannuuti maatiiwwan keenya keessattuu yoo haawwan keenya bara durii keessa yoo kan yaadattan ta'e maatii keessan irra gahuu danda'a gahuu dhabuus danda'a. Garuu yoo ani kanan beeku namoota baay'eetu iyyuu jira abbaan manaa hamma barbaade akka barbaadetti balleessite jedhee haadha manaa isaa dhaanaa bu'aatumaa wajjimaan jira. Bakka sanatti kaalaal guutaa waan wal jibbaniif yookaan waan wal jaalataniif miti waan wal danda'aniifis wajjin jiraatu miti ree jaalal wal danda'uu fi aarsaa walii kafaluu tokko qaba annarratti jechuudha. Amma fakkeenyaaf aarsaa walii kafaluu yoo siin jedhu hammuma jibbuus hammuma asiifachi daddarbus dandeessee wajjin hin jiraatti waan jaalattuuf qofas miti waan jibbituuf qofas miti. Danda'u waan qabduuf yookaan amma waan wal danda'aniifis wajjin waan jiraatanidha malee waan wal jibbaniif yookaan waan wal jaalataniif miti kan jireenya isaanii wajjin hin jiraatan. Jaalalli moo utubaa jireenyaati gaafa jennu sirriidha utubaa jireenyaati garuu jaalalli qofti moo utubaa jireenyaa ta'uu hin danda'u wal danda'uunis amma tokko jaalala cinaatti waan maxxanee argamuudhaanaaf wal hin dandeenya taanaan akkuma jaalalli jiru koo guyyaa tokko walitti bu'uunis hin dhabamu. Walitti buuna taanaan guyyuma isaa wal diigna wal hin dandeenyu taanaan. Akkas jedhee yaada raacha waanan sodaachaa jiruuf nasiifachi taalaara na of kalchaachaa gara dubbii keenyaatti seena qaba. Ifama wajjin yeroo ammaa kana raachi tokko gara kaameraamaaniitti taalaa jira. Gara dubbii keenyaatti yaadee gara dubbii keenyaatti innaa deebinu waa'ee jaalalaati kanaas haa jirru jaalalli utubaa jireenyaati. Namni sababa garagaraatiif wal jaalatan
Garuu immoo jaalalli inni dhugaan isa kamidha? Namni akkamitti wal jaalachuudha qaba? Maaliifis immoo wal jibbuu qaba? Dhuguma immoo aarsaa jaalalaa kanatti jirtu keessaa aarsaawwan jaalalaaf kafalama. Maal namni waa wal jaalatuuf qaba. Egaa kan namni waa wal jaalatuuf qofas miti kan wajjin jiraatu waa wal danda'uufis jechaan jiraanii isinis yaada keessan iddoodhuma jirtanitti. Sad. Egaa namni sababa garagaraatiif wal jaalata. Kan qarshiidhaaf wal jaalata. Kun immoo namummaadhaan wal jaalata. Kun bifa laalee jaalachuu danda'a sababa garagaraatiif wal jaalatu. Garuu sababoonni kun hundumtuu yoo kan dhabaman ta'e jaalalli keenya gufachuudha danda'a. Meesiif jaalalli namni maaliif wal jaalata? Sad. Namni siif maaliif wal jaalata? Maali sababoonni jechuun namaaf sababni jaalalaaf bu'uura ta'an maal fa'a? Anaafi namni akka wal argeenii miti kan wal jaalatu akka kootti jechuun dura wanti akka nama san jaalatu na godhu waan baay'eetu jiraachuu danda'a. Amala isaa ta'uu danda'a, ofitti amanamummaa isaa ta'uu danda'a, hojii isaa ta'uu danda'a. Waa baay'eedha ka haala tokko yeroo tokko bareedas ta'uu danda'a. Amma jirutti jechuudha ka bareed nama dhumaatti hin ta'u. Kunis nama taasisaa anaaf akkas jedheen kan hin yaadu. Mee isinis yaada keessan iddoo jirtanitti waliin haasa'aa jechaa mee guutis atoo. Sababoota jaalalaa baay'eetu jira ka. Garuu iyyuu anaafi namni kan nama jaalachuu qabu sababa maleedha. Sababa maleedha yoonan jedhu amma keessattuu iyyuu jaalala abbaa manaa fi haadha manaa yookaan ollaa fi ollaa yookaan waan tokko irratti kan hundaa'u ta'e wantoonni isaan bu'uura godhatanii ittiin walitti dhufan sun boodarra gargaar isaan baasuu danda'a. Fakkeenyaaf haa jennuuti ani shamarree tokko funyaan ishee qofa laalee yoonan kan fuudhu ta'e gaafa funyaan ishee kan irraa cabu ta'e yookaan funyaan ishee kan irraa cabu ta'e gatee deemu fan. Yoonan ilkaan ishee ilaales akkasuma jechuun hin beekamu balaa tasaatiin ilkaan ishee cabuu danda'a irraan deema. Sababa malee yoonan jaaladhe namummaa isheetti yoo isheen jaaladhe garuuyyuu jaalalli kun jaalala hin diigamneedha. Maaliif bu'uurri isaa sababa hin qabu namummaa isheetti. Nama ta'uudhaafis hin jaalattaa bara garuu nama san akkuma argiteeni miti kan jaalatu. Hamma tokko wanti nama sanarraa ofitti si harkisuu jiraachuu qaba nama san jaalachuuf jedheetini ani kan hin yaadu. Funyaan anumaan jecha raguutaanii rakkoon qabutti hojjisiifadha. Innis na hin qabadheeti kana naan jecha jiru. Garuu jaalala iddoo qaba jaalalli. Iddootti nama jaalatu iddootti hin jaalanne siif qaba. Eeyyee. Iddoos qaba. Amma jaalalli kaa gosa garagaraatu iyyuu jira. Jaalala biyyaatu jira. Jaalala haadhaaf ilmootu jira. Jaalala immoo dardara lamaanii dargaggeessa tokko dargaggeessi tokkotu jira. Maal tokko eessattan jaaladha jechuu hin dandeenye. Eessattan jaalala keenya ibsadhaadha malee jaalalli iddootti jaalachuu qabdu iddootti hin qabaatu. Garuuyyuu sababa woo jaalalli bu'uura kan qabu ta'e jettee jaallachuudhaafi hamma jaalattu qabda hamma dhiisuu. Tole ka jaalalli siif iddoo hin qabu. Saganteeffattee moo ji'a kana keessa nan jaaladha hamma ji'a sanaatti hin jaaladhu jettee wanta karoorfattee itti deemtu tokko hin qabda. Gosa jaalala irratti hundaa'a. Mee jaalala akkamitti kan iddoo fi yeroo wajjin hin jaalachuu dandeessu? Amma fakkeenyaaf haa jennuuti ollaa koo yookaan nama waliin hojjetu tokko daangaa qabaachuu danda'a jaalalli kan. Amma jireenya addunyaa kanarraa jireenya walutumuu irratti hundaa'edha. Ollaa kootirraa faayidaa argachaa faayidaa kennaa fi walutumnee wal gargaarree waliin jiraanna yookaan ta'u ta'e gaafa inni faayidaa sanarraa dhaabe yookaan fi walii galuu hin dandeenye yaada tokko irratti walii galuu hin dandeenyu ta'e jaalalli kan koo kan namicha saniif qabu asirratti daangeffama waan ta'eef gargar bahuutti deemnaa jechuudha. Kana jechuun nan jibbame. Garuu hamman dura jaaladhu san hin jaaladhu. Safarri jaalala kootii hammin jechuun isaaf yaadu, hammin isaaf dhiphadhu, hammin isaaf deeggarsa garagaraa taasisu suni daangaa horataa jechuudha. Amma fakkeenyaaf jaalala haadha kootii fi jaalala haadha manaa koo yoo kan fudhadhu ta'e eessumattuu daangessuu hin danda'u.
waan gaarii naaf kaaste jaalala haadhaa fi haadha koo fi haadha manaa koo ግን jaalalli sun wal caalaa siif iddoos qabeette iddoos haagate garuu naaf hin liqimfamne sa'aatiin barbaadetti nan jaaladha sa'aatiin barbaadetti nan dhiisaadha yaadni kee natti fakkaata amma fakkeenyaaf ati nama tokko jaaladhee boru abbaa manaa yookaan haadha manaan godhadhettee gaafatti deemtu yeroo tokko ka jaalalli tasas nama jaalachuu danda'ama waan jedhamu jira ji'a kana yookaan bara kana jaaladha jettee itti deemtee bara sanii ji'a sanatti jaalachuu dandeessaa waan jedhamu. Jaalalli gara jaalala gosa saniitti iddoo kan deemnu ta'e osoo hin beekin tas dhaannaa laphee keetitti miira sitti dhagamutu jira miira santuuyyuu si ingifataa kallattii saniin gara sitti deemta garuu jaalala koo ibsachuudhaaf sagantaa baafachuu hin danda'a kana jechuun har'an jaaladhe miti sana dura jaalachuu hin danda'a jaalala koo ibsachuudhaaf garuuyyuu iddoo fi sa'aatii filachuu nan danda'a garuu waan tokkotu iyyuu jira amma jaalala ibsachuudhaaf aarsaa hedduu kan kafalamtu ibsachuudha malee jaalachuun to'achuu hin dandeenyu to'annaa lapheen keenya to'achuu dandeessuudha al tokko inumaayyuu namoonni osoo jibbamanuyyuu baay'ee jaalatu isaan sunniin amma jaalala ofii daangessuudha garuu ibsachuu san aarsaa kafalanii san daangessuun hin danda'u sirriidha amma yeroo tokko jaalala ibsachuu irratti daangaa dhabdaaf jecha hin dhabdaaf kan jedhamu sun amma fakkeenya dhala kee isaa ol kanan jaaladhu dhala kooti ol kanan jaaladhu hin qabu jettee jechoota iddoo itti dhabduufis jira haadha kee biroo soo dhuftamoo akkasuma jaalalli kun garuu waliin caalu amma kan dhala keetiitii fi amma kan dhala haadha keetii san haala ittiin ibsitutu sitti ulfaata malee waliin wal caalaa jaalalli garuu yeroo tokko kan haadha kootiin alatti namni nani jaaladhu hin jiru bakka haadha koo baay'een jaaladha haadha kootiin alatti namni nani jaaladhu hin jiru jettee yaal tokko moo haadha manaa kee yoo jaalallee kee waan sanaa ol jaalattus ta'ee sitti mul'ata gaafa haadha kee bira deemte kan haadha keetii waan guddatu gaafa moo gamana dhufte hangamanaa kun waan guddatu fakkaata siif wal caalamoo wal gitaa jaalala moo haala ittiin ibsitu jaalala gosa garagaraatu jira jennee jirra jaalalli gosa garagaraa kun hundumti isaatuyyuu ulfaatina laphee keenya irratti qaban kan garagaraa qabu hundi isaanii tokko miti iddoon kun eessa jechuu dandeessu eessatti argama iddoon kun jechuu dandeessu meen iddoo kanan beeku jaqabanii na fidannatti fakkaata mee obboleettiin koo dhuunfaatti iddoon kun baay'ee miidhagaa har'a baay'ee iddoo nama bashannansiisu iddoo nama hawwatu qilleensumti isaallee baay'ee namatti tola haalli isaas baay'ee namatti tola wanti nama jeequs hin jiru baay'ee miidhagaadha iddoo kana maatii keenya warra dhufanii iddoo kanatti bashannanuu barbaadu hamma tokko iddoo isaa isinitti himna iddoon kun kan argamu kutaa magaalaa Qaallittiitti kan argamu naannoo Saarisitti argama Saaris geenyee dhumarratti taaksiirraa gaafa buunee naannoo masanaatti baajaajiidhaan biheera tsiggee jennee dhaqna baay'ee waan namatti toludha. Eshi nuusiteerti Aqaaqii Qaallittii Finfinnee kutaa magaalaa Aqaaqii Qaallittii jettee jirti warri barbaadan koottaa waliin bashannannaa isiniin jenna. Baay'ee waan nama hawwatudha namatti tola ganna ta'uu saarras kun akkasitti uffata baannee dhufne waanuma uffata keenyas nuuf uffachiisen qabu galaayyuu nama gochaan jiru kaasuma buluu keenya taa'uun isaa baay'ee namatti tola.